Godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuurratti iddoo qabrii 30 jirra. Qabrii 30 jechuun kun olaal mukni biqila kana jala nama 35tu jira. Mukni kun laga keessa dhaabbachuu jira malee maaltu jira? Mootii gartee nama nyaataa zamana dargii keessa nama 35. Obboleeyyan kiyya bakka takka fixee haadha ilmaanii ilmaan torbaa wajjin fixee haadha ilmaan torbaa wajjin asitti awwaalamtee jira. دائما وقاتك كافاس كيس جرا جرا جايبا خابلي جلا كفن نما خرادي مندلة نوي منجة شلون لي ومن يكون كجرانيتي نامني صدمي في شانن ومسلم وربنا ما يجي درجة الثانية حق إنساني تفجت شلومانيتي حق أوفيرتي من قتل دون بلاده فهو شهيد نمني بيسات الرأسول أركتو حق إسات الرأسول أركتو دو شهيد يدا جرهم شهيد يدا هذا في أبان لمني هنجرتي علمي إنساني في خطاب دوبا بري سجرا مچا سينا غرتي غتنا بري سجول لنا قدسه في تاموس سيت سينا كتاب جرخنا بري اكو إساتي في اخاخي إسات الله أكبر عند سينا كبو إسانا ست مديس شنين إساني نس هنجر أدي كدل ربي جرخنا أرارمو آمين أبوتين تيني تنخليسا أكن تاتي آتسن قوتم نبرسيسن أمانتيرا أكن حفل نبرسيسن حق أوفي قد يستينو يلومان برافيقون أكن دندامني رشانا منين نغرسيسن جنة ربي حافظنا في آمين ور جنة فول ربي درتك تجمد ربي هاقولو آمين إيجر تجوان إنسان كلمة لا إله إلا الله تإنسان الرتي دبرن سن ترجابات في ربي هاقولو آمين كتابة قبري صدوما جا مسنم نوندنو بكن نجرو بربادة تبامي فجأة جربية كيسا بربادة إرا برادة إرا فجدما سننجتشون دام سخينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشايخوت غنياو جنجرا godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuurratti iddoo qabrii 30 jani biyyoo qabrii 30 jirra ganda Hussein Nuuree iddoo qabrii 30 jirra qabrii 30 jechuun kun olaal mukni biqila kana jala nama 35tu jira nama 35 haadha ilmaan torbaa wajjin asitti awwaalamtee jira ummanni kun akka jiranitti khaliifumaa fi faaxumaa fi muhammadii fi haaji maali hud namni 35 muslim obboleeyyan kiyya wanni nuti hin tahin takka illee nun jirtu haqa isaaniitiif jecha dhumaniiti haqa ofiirratti man qutila duuna bilaadihi fahuwa shahiid namni biyya isaatirraa osoo dhorkatu haqa isaatirraa osoo dhorkatu du'e shahiideedha jarri kun shahiideedha duba mootii gartee nama nyaataa zamana dargii keessa nama 35 obboleeyyan kiyya bakka takka fixee haadha ilmaanii ilmaan torbaa wajjin fixee abbaan irraa du'ee abbaan irraa hafee aanaa Daaroo Labuu kana jira haadhaa fi abbaan dhumanii hangartee ilmi isaanii hafee kitaaba duubaa barreesse jira asuma keessa jechuudha obboleessa ilma intala gartee ga isaanii tu barreesse ilma intala isaanii kitaaba barreessanii jechuudha kana ogguunii fi jennu obboleeyyan kiyya fiixaa Musee sheekan keenya gara umuraa irratti ibsanaaf irra kannitanii ani wanniin jechuu barbaade abbootiin teenya tan khaliisaa akkana taatee yaate san gootummaa nu barsiisan gootummaa nu barsiisan diin amantii irraa akkan hafne nu barsiisan haqa ofii gadhiistee nuylummaan biraa fiiguun akkan danda'amne rashanamanii nu garsiisan akkuma sheekan keenya gurguddaan islaamummaaf jecha zamana gattee Atsee Zaaraa Yaaqub sheekni tokko islaamummaa irratti islaamummaaf jecha gurre'ee Atsee Zaaraa Yaaqub gootummaa keenya ummata kana garsiisuu qabnaa jee sheeka qalee foon isaa daqqaa godhee jechuudha foon isaa daakee miika gugguduunfee magaalota ummanni islaamaa jiru hedduutti ergee jechuudha gootummaa keenya garsiifne jechuudhaan laakiin ammoo gootummaan tan sheekaatu caale
إسلام ما في جتش كلامي إسلام ما في جتش دكاته إسلام ما أرنون جيتشو أنا في سني ورجعتي أما سوشيال ميديا قباك أكو خنان جيتشو الحمد لله الحمد لله إيه جرّن جرّجرتي دعائي نلّي ملو شيخ كان كينيا إيه لما إسلاماتي في شيخ كان كينيا قلقدا شيخ عيسى فاو جنجرة إسان كان في اللي أك دعائي قوتن mana marid imma islam gudin ana darola butirra egal sheekh nya sheekh bashir me ibsa qaban warra qabri soddoma kana warra dargin nama soddomi sham bakka takkafite biyen grader ra debisan achitti argamna me abban kenya sheekh ni kenya mal jasirati inshallah bismillah akasuma ubaliyan kenya garti gaman guddo tanalle wallalle ilman isani ni beena ilman isani wajji jirannan leda mucha seenaa gartee gatana barreesse ijoolleen an guddise ijoolleen an quraana qaraasise fiixaa muuseettu seenaa kitaaba jara kanaa barreesse kitaaba abbaan isaanii jirani akaakiyyeessaatti akkoo isaatii fi akaakiyyeessaatti os keessa Allahu akbar sanirraa gartee barreesse hoggaa kitaaba san gartee eebbisu miliyeenaaf wayi argate mucaan ijoolleedha hinfuune amma hinfuune ittiin naggadadhu jennaan abbaduma hajjiin dhaqajeeti hajjii deemee hajjii godhee gartee gagalee kawkab shee amiin karroodhaa biteenaaf Allahu akbar ganda seenaa qabu isaan asit dhume dhiisi shanyiin isaaniinis hanga har'aatiin kaddanti ربي جرك أنا أرارمو جنة ربي هاخنو في ورا جنة فول ربي درت تجمع ربي هاقولو إيجر تجوان إنسان كلمة لا إله إلا الله تإنسان الرت دبرن سن ترجاباتو في ربي هاقولو كنا فوق تجاتي جري جهنيا نما سينا كبو نتبيتنا تلي تلني أسيت جدتو اللي بانو سينا إنساني نبينا ilmaan isaanii wajji jirra ilmaan isaanii illee gartee diin kaddamu jiranii rabbi jannata haa kennuuf jechuudha barbaada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh sheekh sheekh isaan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala iga kuma reefun tana buliyan kenya sheekotin teenya haasa wansani bakki amma itti argamnu kun godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu araddaa madhisaadhaa keessa jirra Haroodiidha lakkoofsa jaha Haroodii naannoo ishiidha jira jechuudha bakki ammaaf ammoo dhaabbataa jirru kuni bakka naannoo qabrii soddomaa jedhamtu san akkuma kunoo dhahaa siidaa isaanii asirratti dhaabanii agaraan kana jedhu kun egaa taariika uummatanii jiranii argamsiifatanii jiranii waan dabarsanii nuti ammoo maal diin kanaafan bifnee maal hambifnaa jechuun asumaan hujii manaa isinii haa taatu jechuun inshaallah jara kana jirri hundinuu muslimtoota jaa jiran rabbi rahmataa godhuuf rabbi rahmataa godhuuf ija rahmataati rabbi isaan haa laatu jannata rabbi haa kennuuf jannata illee khayraa wal'aanu rabbi haa kennuuf wallahi ganda isaanii warra isaan duubatteef kanallee ilmaan ajaa'ibaa rabbi nu haa godhu akkuma gartee reefuun tana fiinxee muuseedhaa kan jedhan fiixaa muusaa kan jedhan kitaaba bareedaa waa'ee gartee jara kanaati irratti kaa'ee jira asumaanu warroonni karaa kanaan hordofaa jirtan kitaaba qabrii soddomaa jedhamu san namni hundinuu bakka inni jiru barbaadadhaa xabba'amee faca'ee jira biyya keessa barbaadadhaa irraa baradhaadhaa irraa fayyadamaa isinin jechuun dhaamsa keenya jara kana hundaa rabbi rahmata haa godhuufi assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دعائي شيكا يا ربي هكذا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ارحم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقيه فتنة القبر وعذاب النار اللهم نور على قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين جون تك أسمع جنيني سرالي جرتي
qabrii soddomaa tana keessaa maatii nam lama nama du'e qabdi. Hayyee. Kuma 56 kana ergite majlisa kanaaf dhiyoo tana. Allahu akbar. Du'aayii godhaa fi Isaan as jiru. keessa jiru kanaaf jette. Akkasitti asumaan san du'aayii nu daammatte shaa. Warra as keessaa nama qabdi. Warra qabrii soddomaa Maatii as keessaa qabdi. obboleeyyan immoo abbaa Obboleeyyee aadaa abbaadhaa na fakkaate. Asumaa Hussein Nuuree. akaakoo qabdi kana akaakoo waan asmaa Hussein Nuuredha. As keessa akaakoo qabdi warroota qabeenya isaanii asitti dhuman kana jechuudha warra dargiirra shane man qutila duuna maaliif huwa shahiid nabii sallallahu alaihi wasallam akkuma reefuun tana shayni keenya kaasu sanii majlisa silaadhammaan tana madhisaadha ardaa madhisaadha irratti qubsisuudhaaf deemnu kanaaf qarshii kuma 52 gabaaftee ja'a jiranii 56 kennite jechuudha Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wajra sarabbi rahmataa godhuuf amiin ya rabbi rahmataa godhuuf amiin ya rabbi rahmataatin nulaal amiin ya rabbi ya Allah amiin ya rabbi rahmatan godhuuf amiin Allahumma aghliq anhum amiin abwaab an-niran amiin Allahumma iftah lahum amiin abwaab al-jinan amiin Allahumma aghliq anhum amiin abwaab an-niran amiin ya rabbal alamin ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم إيش اللي أنت لبركة ربي شيها قلو إمام بريد ربي خنوف جرو بريد ربي شيها جراجس إيجا خنو مآلي وفيتو يا دتي جرسني في رحمتنا قلو أجت جرسني في رب رحمتها قلو الشيف اللي رب رحمتها قلو ملك الدنيا فآخرة ربي شيها ملك يسوع يا دفي مراد شي ربها قوتو في سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله عمر الرتي وردفتو تخينيا قالي أكمل يفو شيخني خينيا جي ختام نقرتي قبري صدما جو سينا قبري صدما نما صدما جو مسن إن شاء الله فجأة جرى كديمتني بربادتني دبستن دائما وقاتك كافاس كيس جرى جرى جايبا خاب لي جلك أبن خاب لي جلك أبن Nama karaa deemuun jira. nama karaa deemuundillee nuyi man jechuudha wallee nama karaa deemullee itti dhufnaan warra jara kana idaanii jira laga kana firraa gannaqanii kunoo ni gartan mukni kun Saniin akka gabbate. saniin qabrii isaan wanti reefka isaaniitii fi gartee wanti namaatti kee namaatiin akkana gabbate rabbiin gartee mukuma kanaa muka jannataa godhe waan ajaa'iba isinitti ta'u mukni kun laga keessa dhaabbachuu jira malee maaltu jira kanaaf hawaasa keenya ani wanniin isinit dhaammadhu inshallah nama keenya akkanatti gartee haqa isaati irratti dhume haqa isaati irratti dhiigni gannaqame jarri kunni beekame kan beekamin hedduutu jira quba qabadda kanaaf inshallah akka araarama kadhattaniif kitaaba sanillee barbaaddanii akka dubbistaniin isinirraa dhaammadha isinit dhaammadha seenaa teenya kan daganne akkaataa namni keenya itti dhume akka barru abbootiin teenya maal irratti akka dhumte abbootiin teenya osoo dheeysituu dhumte moo osoo gartee sagagaalummaa dalaganii dhumammoo maal irra dhumanii jireenyi isaanii maal ture keenya irra maal jira inshallah kana wal biraan ga'uu barbaanneti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Khayriyaa faa. Shamsiyyaa Hussein Ini baradin barreessanii bara. Haa Umari. Fatima Khaliifaa Shamshii daawwee hunda. Khaliifaa Haji Hundarreera. أو شيخ متسلامة Khaliifaa Haji warra Hussein Umar yaniini warra Hussein Umar Warra Hussein Nuureeti. adari yani ya haja gurani yani daga أداري أداري مال Abbaa lafaati. warra balafati إساني فيه warra balafati yedi dergi seniya أنا أمامك lama suddu milon suddu إيه بكيس أنا تبغى ولا منويس مخانا Aroora isaa maal? مخاك بمبكلي